Alhamdulillaahi, family kabajaa ummata Oromoo jaalatamaa fi kabajamaa san irraa waan argamneef, akkamitti nama kam akkam goonee akkamitti akka deemnu agarsiifne jechuudha. Ani gaafa waa hedduu uummanni kun asitti haasa'aa ture, waa hedduu jedhaa turanii, waa hedduus nun jedhaa turanii, walumatti qabee jechuudha. Akkana godhuu hin danda'u, akkasii miti, ibsaan akkanaa, waraqaan qabu, biyya deemuu hin danda'u, akkas godhuu, isii bira dhaquu hin danda'u, as baasuu hin danda'u, fuudhuu hin danda'u, akkas godhuu hin danda'u, maal nama jedhaa turan. Namni gaafa waan san mara haasa'e, har'allee ammoo afaan dhiqatee akka namaa wal nutti haasa'a jechuun, bakka akkuma nama waan takka hin dubbatin, jecha takka waan takka hin jedhin ta'e haasa'u, har'a taa'ee shame fi game jedhan takka illee hin beeku jechuudha namni. Araadaan gaafa waan takka injifatame, inni tokko waan tokko injifatame hin fudhata shinfatii. Gowwaanoo gaafa waan tokko qabate gadhiisuu hin beeku. Ilmi isaa guutuu jechuudha. Beekaan yaa'u gorsallee jechallee namaa ima dhagaa kan fudhatuuf nama kana jechaan beeku. Gowwaan ilmi isaa guutuu nama tokko haasaa, nama tokko jala deema jechuudha, namaa jala jechuudha. Garuu ammoo alhamdulillahi, itti amanee waan kana godhuu kan godhe barbaadee, itti amanii fedhii fi keessa bu'e jechuudha. Jaalalaan jechuudha. Malee jecha namaatiif, gocha namaatiif wannan godhus wannan godhuus jirus hin jiru jechuudha. Namni akkas jedhee balu akkas jedhee miti. Onu callisnee waan kana mara maamna, waan godhan mara calliseetuma ka godheef, osoo waan takka hin dubbatin nama tokkotti nikaa godhachuu fi waan kana mara godhuu jecha namni tokko waan qabu. Namni qofaam hin jiru. Garuu ammoo silaa gocha namaatiif, jecha namaatiif ta'e, akkana godhe, akkas godhe, akkas godhe, osoo asin dhufin dura haasaa jechuudha. Si galee? Garuu ammoo hin barbaachisu jennee jechuudha. Waan godhuu barbaadu waan ofiin godhuuf agarsiisa malee, jechaa fi gocha zimbiloo akkana godha jedhee hin haasa'u jenneeti. Akkuma nama kamittuu an Faransaayiin taa'ee, Faransaay taa'ee nikaa godhuu hin danda'a ture. Naa jechuun silkiinuu namni kamuu nikaa hin godhata. Silkii qofaan jechuun ganda itti dawwaltee ganduma quunnamsiistee jechuudha. Ayi, nama kana nama bultii ta'e keessa seensuu deemtu, jiruu ta'e fuulduraa waliin jiraachuu deemtu tokko kabajaa fi jaalalaan ganda isaanii bira deemee jechuun, ofii qaamaan achitti argamee, dhaqee abbaa kiyya, obboleeyyan tiyya, maanguddoo biyyaa qabadhee dhaqee kabajaa fi jaalala warra isii irraa jechuun gaafadhee fudhadhe naa kennan jechuudha. Isin galee? Yaada immoo waan takka malee jechuudha. Namni waa beeku, namni waa beeku kabajaa ganda ilma irraa fudhattuu kana caala godhuus danda'a, garuu ana danda'utti godheera. Kun waan guddaadha. Kabajaadhaan dhaqee gaafadhee, warra irraa warra harka dhungadhee, waliin taa'ee haasa'ee akkas fudhachuun kee waan hedduu nama. Maaliifi? Kabajaadhaan guddanne waan ta'eef, jaalalaan guddanne waan ta'eef, haadha abbaan keenya maal akka ta'an beekna waan ta'eef, akkamitti akka nu guddisan, silaa isaan karaa gaarii fi karaa kabajaa, karaa jaalalaa karaa nu guddisanii har'a hin geenye ture. Alhamdulillahi. So awwala galanni ka isaaniiti. Isaan karaa kanarratti akkasitti nama kabajaa waan akkasii irraa dhogganii har'a anas na ga'uu isaaniitti, family kiyya awwalli galata isaaniiti. Miidiyaa kee irraa agartan malee yoomiyyuu waan badaan agartan. Abbaan fedhe waan fedhe gochuu danda'a. Abbaan fedhe waan fedhe gochuu danda'a. Garuu ammoo na waan biraa ደግሞ ከዚህ መስሎ በረሴሱ አጭርና ግልጽ፣ gabaabaa jechuun jecha gabaabaa waa'ee maakii irratti yookiin miidiyaa kana gubbaarratti jechuudha. Miidiyaa kana gubbaarraa isii anaaf isii walitti dabalanii miidiyaa kana gubbaarraa isii dhabamsiisuu yookiin immoo dhorkuu, akkasii miidiyaa kana hin fayyadamne dhorkuu yoo kan isinitti fakkaatu ta'e. Tasaasatanii jirtan. Maaliif isinii fakkaata? Nama ka miidiyaa gubbaa dhooggan, nama kara waan badatti qara miidiyaa fayyadamaa ture, nama waan badaa miidiyaa irratti godhu yoo ta'e miidiyaa irraa dhoggita. Si galee? Kanaaf dammoo isii miidiyaa kana gubbaratti waan badaa gootu waan hin arginiif wannan miidiyaa irraa ibsaan hin dhooggettanii yoo yaaddan ta'e, obboleessaa biraa tasaa taateerta. Network nama miti. Eessuma, welcome habibi. Battaariyaa amma battaariyaa Eessuma meeqa koo, thank meeqa you so much. qopheesse? Kanaaf Battaariyaa meeqa amma qopheesse? Ayya. Ati yoo xiqqaate gaafa keetii magaalaa Harar keessa jirtu hundarra baxxaaniyaan shan shan qophaa'uu qaba. Magaazana tokko qopheesseetuma si eega, magaazana guddaa isaa ijaaree ka baxxaaniyaa itti walitti qabu. Ha battaariyaa qofa magaazina moo? Ee, san booda achirraa akka makkafaafayaa banuu fedha amma gabbara sirraa fuudhuu fi kamakii kan walitti dabalee. Gabbara kiyyaa makkafaafayaa bantaa duuba. Eessummaan ooluu uwwifna. Ay, ana bira eessuma maal maal uffisuun hin jiru. Anuu eessuma abbaa waa hunda, anuyyuu addunyaa guutu anuyyuu anaayyuu keessa. Sun ukkaamsa dhugaa mataa keetitti akka sun ukkaamsutti isa uwwisa, abshir. Umaa yaadin. Si tokkicha taanaan. Dhugaa. Adiroon 150,000 olii qaba. Battaariyaa akka Saudi Arabiyaa kun ni ta'amiifi. Ka Saudi Arabiyaa kun ni ta'ami. Laa beeki, ati soddaa ariifa ta'uu qabda laa. Baxxaaniyaan guddaa kiiloo 8, kiiloo 7 akka mana keessa uffatan sanii miti. Kama kiiloo 4 afurii fidda. Because ani makkafaafayaa baneetini magaazana baneessi eegaa achitti ol naqee sargii keessan booda achirraa chirchaaroon gurguradha. Allah akbar. Taa'ee jira. La waan soddaan nu jee kafaluu qabna. Ni kafalla, doctor. Eh? Ni kafalla, irraa hin fuudha. Hin sodaatin. Dhugaa wanni hawwata meeqa Saudi Arabiyaa keessa dalaguu akkas hin geessu. Kan waan makkafaafayaa takka banaamu. Subhaanallah. Bakka kiiloo afur afuriiti. Kila Afrikaa shubee. Ati kan maallaqa hin qabne duuba jaalalli maa si qabne? Kunoo. Jaalalti maallaqa laalletti. Hai. Osoo taarif ati osoo taarifa deemtuu si qabne koy. Dhugaa jette. Mucattii gurraattii Ati Sumaalee osoo gaara keessa suutii jirtu sanuu. deemtuu si qabne. Mucattii gurraattii Sumaalee keessa jirtu sanuu hin qabde mucaa diimaa sanirra. Ati gaaf tokko qabdee yoo inni deebiif jettee karaa deemaa turte. Thank you so much, goota ko. Eessuma ofii hawwii follow naa godhaa. Namni 1800 kummee kolfaa jirtanii mi? Maaliif soddaatiif eessuma follow godhe? Rakkoon keessan maayeen? Asitti sulee follow naa godhaa jedhe. Amma namoonni na jaallattan amma jara kana yoo follow gootan mara koo qaban. Ijoolleen tun hin beektan. Suleen sodda. Musaaf obboleessa. Family jechuudha. Osoo mata sana barbaaddan iyyuu isin jalaa bade, jarri jararraa na argatuu dandeettan. Ijoollee xixiqqoolee isin jalaa diddu. Follow godhaani. Kun eessuma kiyya. Obboleessa abbaati. Tun soddaa jirte, tokkoffara jirtu. Fira. Fira kiyya follow godhii gisee isin jedhu akka waan Amaara Gondar kana follow godhi isin jettu mataa dhagaa gootee jira tettee na laalti. Ufii hin kolfite. Ilkeen keessirra hayaa. Abbaa lafaatee 60 kafalee. Laa ani anto. Amma sa'a kana maa teettaree soddaa maa teettaree ati jiru maal qabdaa teetta deemteen dalaydu? Duba Gochuu isaa. Amaa baxxaaniyaa afur harkaa fuudhu. Wallahi akka biraa fayyaa, alhamdulillah kun. As geenye. Abbirillee geemii beellamaa qaba Idrisii wajjin viidiyoo naa hojjedhaa isin lamaanuu, viidiyoo bareedaa kan namni baay'een laala. Abshir. Hayyee. Nutuu niyyaa qabna. Itti himaa jara keessanitti illee. Beera isin dhudhungattu giftaroota keessanitti illee keessan dhaqaa itti hima. Doktorri isin saalfatee isin anaan itti minaan jedhee jedhi abbaa barbaadde. An silaa beeraa waliin beeku musaa biraa achi mooyyee abshir. Laabona ambeera ambeeraa miti garuu obboleessa. Dhugaa darasaa fakkaatee isuma beeraan deema. Wama kana balleessi. Ani obboleessa kiyya siima. Abshir. In saalfadhaan keessan hundi keessan dhufaa keessan dhufee nama kadhachuu hin saalfadhaa gaafa diidama koottaa hundi keessan waan dandeettaniin taaptaap godha. Taaptaap ima godha koottaa. Dirqamaa miti leenca kennuun uumama dandeettan godha. Ililli kan qabdu ililli kan qabdu leenca kan qabdu tiktaak ililli kan qabdu immoo taaptaap. No problem. Tokkummaan humna tokkummaan injifanna. Soddoonni kiyya ka Ameerikaa, ka Kanaadaa, ka Awustiraaliyaa, ka Su'uudii, ka Dubaay biyya hundarraa jirtan Omaan hundi Itoophiyaa irraa jirtan dhuftanii taaptaap goonan hin mo'anna nuti. Oromolleen nu gargaara. Maafi mushkila. Abshirri Maafi injifatta. maafi kalaam ziyaada. Hin mo'anna nuti nama baay'ee waan taaneef. Taaptaabii nama 10,000 15,000 taanee taaptaabii yoo goone 100,000 taana. 200,000 taana nama 20,000 taanee yoo taaptaap goone. 200,000 sana isaan leenca meeqaan fidanii jechuudha. Kanuma. Cinqillaat caawwataa nu. Ishee laa isin teessaniidha. Taaptaabii gootanii kun ammayyuu nama 2,000 as ta'a. Taaptaabii keessan 200,000 galuu jira. Taaptaabii irratti yeroo taasisan I think. Gabbara biraatti dhufaa jira harkaan na hojjetaa jira. Kasuleeti. Garaa kana na hojjetaa. Ay doktor. Baatee kaayiroo takka qabii gurguri amma. Maa argi ganaa keessi yoo nama ho'isu maal inni waciidha moo gabiidha uummata warri koomentii warri waa hiitan kun hiikame. Wallahi na hojjetaa. Garaan keessi yookaan immoo maallaqa isaa buudeemta maallaqa. Haboo xiyya takka illee achiin qabaa gurguradhu dhugaa doktor. Warri beeytanii. Kadiiroo atillee viidiyoo na hojjedhu ishii ijoolleen viidiyoo hojjetuu dandeettan hundi keessan na hojjedha. As jalatti kan argamu mucaa Kadiiroo Su'uudii jiru tokko sir. Eessa dhiyee Kadiiroodhe. Kadiiroodhe. Asii nu Kadiiroo bira dhufu. April 20tti viidiyoo hojjedhu. Hundi keessan warri viidiyoo hojjetuu dandeettan hojjedha. Akka ajaa'ibaa si hojjenne doktor. Ayyee. Geema tokko taphannu. Ayyee. Isin adaba kaa. Ayyee nutti eessa erge. Adabbiin isinitti ulfaata taa. Hin dhumtaniin harkatti. Ni fudhanne rakkoo miti. Silaa isumaa dabe silaa Waliin adabamna. soddaa dabuu garaas hin danda'u nuun hin beeka garaan ittiin jabaachisu. Laa obboleessa na daban soddoma Soddaan daban. waa adabaan likkii galuu qabdaati. Silaa soddaa dabuu gaarii miti. Maal akka soddaan hin adabamne taa'aa godha. Yoo edana mudhiin na dhukkubde boru maal hin dalaga mana waan dalagu siif hin dalagaa jiraan akka homaa. Dhugaa siif miidha mana adabdee. Laa jarri adabbiin akka ijoollee nuuf taaf godhaa nu adabuu qaba. Uummata taaf Leenca faa darbaa leenca. Soddaan garaa jabaate. Taappii godha. Uummata taaf godhaa dhugaa nuti adabamnaan amma naan miidhama galiin irraa cittechuu halkanuma guyyuma boruu kanaan yoo mudhe. Digaalaan isin bira jirti. Ee ni jirti ee. Digaalaan. Eeri jirti. Uummata taaf godhaa please. Waanuma biqaalaa keessa adabbiin taa qabne ijoollee taaf taaf godhaa dhabatile kanaa qophii isheen godhaa. Jarri kiyya tokko hin dhufne dirra faamilii takka. Doktora qixaatee. Adabbiin isinitti ulfaata. Hin ulfaatuma. Asoo namni dilli kun na jala jiru gaa wayi mooma. Thank you man. Taappii maan goone faamilii. Warri jirta kun yoo bakka takkaa taaf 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 Silkii godhan. akutu kaa'inee guddoochi. Uummata taaf godhaa please nu salphisinaa. Soddaan sodaadha shaaza. Abaaboo afur kennaa tayyib abaaboo afur. Achi mudhii hidhatanii lolaa jiran dhugaa. Jala duruyyaa adabuu fadhaa akkuma jala fadhaa. Hawween durii jira musaaf jirta jira jira ma. Guutamaa Azaatti Sabboontuu Bulloo. Abaaboo namni lama namni sadi kan biraa. Thank you so much. Caala. Namni sadi kan biraa guuta. Namni tokko. Ayaat. Namni tokko. Namni tokko. Dhabdee ijoolleen kiyya. Ijoolleen bara akka adabamuu kee feena jaanii bar. Guutuu Maara koo fakkaata. qabaree ilillee afur guutanii taa'anii ilaalanii. Dhugaa ilillee afur guutuu dadhaban. Kam? Family, yalla double dam. Double eega dabnaa soddaa fi obboleessa. Haa baratanii qixaati. Double no. Two times, family. Maamme, reefumaan kan inni eega wanni kote sulee adabamte egaa. Double isin jala tara innaan Allahu akbar. Hawwi. Adabbii tokkoffaa sodda. Ayyee. Gabbara irraa sirraa hir'isaa uumaa yaadeen deemtee suuqa dhaqxee obboleessa kiyya. Ka daa'imummaan dalagachuu biyya bahee haadha abbaa biraa na biraa bahee kophaa achitti ruuze araba ruuze gogaa nyaataa jiru kana. Ayyee. Asiin Ayyee. maal fa'aa barbaadanatti musaaf waan barbaade si bichisa. Qixaatti qabu dhugaati. Anis waan guddoon ifadha. Ayyee. Waan barbaadanatti musaaf. Mee haadhi Wani yoo ati adabbiin itti anaafatti xilaata. Har'arraa Minilikiif Oromoo anaafatti yoo ati adabbii kana fudhatte. Ayyee. Manaa hin qabu. Laa, tokkoffaarra waan bituu qabu, doctor. Sharaab bibsii tokko jira jii ka qarshii 4. Ayyee. Bibsii amma sharaaba leencaa tokko. Lama. Waan nyaattu. Lama haliba. Sadii haliba. Amma maaltu jira waan guddoo irratti? Ruuzaaf lukkuu fayyadu. Laaba ol lukkuun ni qaba. Mucaa Arabichi jala ajjeese. Jaaketaa Dhugaa tokko. soddaa wama biraatii kan biqilaa guutuu himateera. Maal eege kun? Anasitti dhagaye, anasitti, anasitti. Ayyee, irraa dhageeffadhu bakka. Ayyee. Maraa'ii tokko hin fiddaa, maraa'ii xiqqaa akkana sana. Ayyee, maangoo malee kun hin jiru ayyee. Maangoo tokko, buskuuta.